Haa halaleffatu, gaaf san an haraamatti hin deemu, jaartii namarraa dhaabadha. Sii galee misaa? Warri jalaas ni galee marti keessaniyyuu. Haadha Faaxee, yoo wanti kuni dhugumaan ka isii jaalatu ta'e, itti himiin, istillee himi. Wal haa fuudhanii, nikaa wal haa godhatanii. Gaaf san ani wanti jireenya jaraallee diiguuf hin jiru. Wanti jireenya kiyyayyuu balleessuuf hin jiru, irraaf qusadhee. Ati erga qabamtee hagam keetti? Tureera, long time ago, maybe waggaa 6, waggaa 5 ta'a. Gaafa isin TikTokiin osoo hin dhufin dura kaa isii beekun. FB irra gisee isin haasoftu beekaanan. Ati Sa'attaa waggaa 5, waggaa 6. Itoophiyaa ture gisee sanaan. Warga waggaa 5, waggaa 6 hanga ammaa ati dildi ba'ama jaalalaa baadhattee, timaatimima jaalalaa, mandariinoo jaalalaa baadhattee deemu jirta. Yaa, baadhadheetuma deema. Jaalala jaalala dhugaa barsi qabeenyaan gasaniisu qashiiti. Wanni ati beekuu qabdu si. Yaa, nama nan beeka gasinniisu, garuu jaalattee dhabuudhaafi waan tokko laal. I think understand na godhi. Jaalattee dhabuudhaafi, gaafattee dhabuudhaaf, osoo hin gaafatin ittiin dhukkubsachaa deemuun wal adda bar. Sii galee? Suni sirriidha, sii galee, garuu ani akkatti yaada turetti osoo carraa argadhee akka jaaladhu kana itti hime, na hubattii, naa taraddaatii, bakka dhugumaan na jaalata mucaan kun, mucaan kun Uffannaa tachuu ani Makii baay'een jaaladha. jedhee yaadaa ture. Dhugaa, Makii baay'een jaaladha. Narraan miidhinaani. Ani bar Anta ibsaatti dhugaa ta'a, kan keetti dhugaa ta'a. Amma dubbiin tiyya mataan kiyya akkana na dhayatee jedha, akkanaaf akkana. Lama fuula Argite. Haadha Faaxee. Maaliif ibsaa, maaliif sin dhoogine? Maal si fakkaate, haadha Faaxee ta'u? Ani jaalala jechuun jammar jaalala jechuun walii hubachuudha. Ati ani yoo Maakii jaaladheen ofii kiyyaa bichaa gammaduu yaaduu hin qabu. Yoo ani jaalalli ani isii jaaladhu kun ka dhugaa ta'e, yoo isii dhiisee isii an dhiisuun isii gammachiise, kabajaa jaala kiyyaa ani isii qusachuu hin danda'a yoo isiin gammachuu taate jechuudha. San godhuuf dammootu isiin dhuftan nikaa walaa godhatanii gaafa san gaafa abbaa fi haadha Raajaa manaa wal godhadha jettee walitti harkisuu hin dandeessu barati. Haati tiyyaayyuu yoo ani itti dhaqee ummii kana naa godhi jedhe, ummaan tiyyaa okay naan jetti malee, nama tokko dirqama an lafaa ka'ee waan san naa godhi, akkas godhuu qabdaa hin jedhuun bara. Wanni kun amma isaan reef walitti dhufaa jiran, reef wal bilcheessaa jiran. Waxiin isaanii jechuudha hin jiraa miti, distii keessatti takattake malee bahee buddeen irra hin geenye. Gaafa bahee buddeen irra gahu ammoo isaantu beeka karoora isaanii. Akkas godhuu qabdani ati jechuun hin qabdu kaa, habiibii kiyya, waan taate baalla. Wal jaalatanii mi? Wal jaalatanii mi? Yaa. Jaala booda maaltu jira? Ati amma akkan garaa kutadhu fadhuma qubee itti haa godhuu jedhaa jirta na fakkaata. Jaala booda maaltu jira? Jaalala booda Wal jaalala jaalate jira. maaluma eegan? Hmm? Eega jarri lama wal jaalatte maal eegaa jiran? Dhaga maaluma eegan eega jaalalli jiraate? Jaalala booda moo? Yaa. Ani fati wal barannaa, erga wal barannee kaane booda miksi wal godhuun jira. Jedhama wal affeeruun jechuudha, waan akkasiiti. Hagam barataan? Waggaa meeqa baratasii? Hagam barataan jaabaran? Waggaa meeqa barataa? Waggaa 6, 7 barataanii? Maakii barnoota hin barbaachisu. Ibsaan erga jaalate waggaa meeqa? I'm not hin beekan. Ibsaan erga jaalate waggaa meeqa, Maakii? Maybe waggaa 2, waggaa 3 ta'uu danda'a. Waggaa 10 naan jedhe na fakkaate ani. Kun bara isiin qabsoo irra jirtu irraa eegalee jedhe, bara qabsoo irra jirtu irraa eegalee. Bara Twitteriidhaa fi namni miidiyaan kunuyyuu hin jirre, welcome miidiyaan kunuyyuu hin jirre, namni Twitteriin qabsaa'u san, bara san irraa kaasee osoo jala deemu, osoo jala deemu, osoo jala deemu argite. Maal eegalee Dhangaa. nagammaa? She is a girl, guys. She have to use her age, guys. Maal eegaa nagammaa? Idmee isitti fayyadamuu qabdu. Ittiin bareedni tun yeroo irra tareennaan akka ammaa kanatti intin hin taatu, si galee? Eega jaalatani maal eegaan? Life keessa inni jireenya dhugaas hin Situ jireenya. balleessee bara, amma badii bakka kanatti situ qaba. Egaa jaalalli kan kee waggaa 8 ta'e, situ badii qaba bara. Hin arganne kaa, hin arganne bar faateeti. Bar yeroo hin arganne, chance arganne bar, chance amma argadhee itti fayyadamu jira. Osoo isiin keessaan naa deebistee keessaan wajjin haasofte, ammiidii irratti baaseen naasoo ture. Si galemi? Wanti kana godhe carraa dhabuu kiyya. Waan argatanaaf fayyadamuu kiyya. Amma gara tokko gammachuu qaba. Akka jaaladhuun nama jaaladhutti himeera. Ani yoo na dhabde isiin homaa nan gaddisiisu. Because nama jibbitu dhabde. Nama isii jaalatu dhabde. Isinis ni galee. So ani Marii si kana Taanzaaniyaa adda taa'inne sitti deebi'uu qabna nuti. Ana taanee, abbaa taanee, gammachiisa. Makii taanee waan kanarratti anis akka hiriyaa ishii wajjin nyaattee ishii wajjin dhugdu ishii dhiyaattuutitti waan kana gadi fageenyaan jechuudha itti yaaduu fi irraa yaaduudhaa fi waan kana itti onnu jechuu qabna malee akkanatti yoo lafaa kaane miidhama keetitu iyyuu na gaddisiisaa rabe. Jira miti, akka nama waan tokko surprise yoo argetti beekta, baqa as danaggateetumaan baqa jira miti, carrama kooti ka jedhu wayii, baqa innuman callise, bas carraa kiyyatu kana, maybe gaafa rabbi jedhe wayii milkaa'uun mala, carraan kiyya kun yoo hadhas gufatee guyyaa wayii milkaa'uun mala, carraan kiyya kun ka jedhuun bakka onnee tiyyatan uftaas gabbeesseetumaan numan callise. Bakka kama hin jirre kana hin jira miti, osoo boottu ka koofaltu wayii hin jiru, osoo aduu baasu karoobu jira bar, akkuma san osoo booyuu, osoo keessa booyuu kolfee callisee jechuudha. Akkanarraa hin beekamnellee godhe jechuudha. Kanaaf ani maal siin jedha, jaalalli dhugaadha, abbaa jaalatee arge qofa biratti lubbuu qabdi. Anama jaalalli lubbuu hin qabdu jedhanii, ana biratti jaalalli lubbuu qabdi. Exactly. Lubbuu tiyya galatoomni agarsiisuuti. Jaalalli nama jaalatee arge biratti lubbuu qabdi. Ka jaalatee hin argin biratti garuuyyuu sooftii yeroo takka funyaan hin xaragatuyyuu hin geettuuf nama jaalatee hin argine. Sii galee? Ka jaalatee arge biratti odoo sobaanillee hin jaaladhe jettee dhugaa fakkaatti. Kanaaf Tari kootu kana waliin ta'uu danda'a. Idris, Idris aariimaan keessi bahu edaa bar innillee sila maal namni akkanatti fuullee dhaqee sirriin goone. Kalee barate, kalee qaxxayini. Maal sirriin goone gaayisan, maal godhe? Hayyee, maaltu deemaa jira sila? Abboo, maal maaliif kootu kootu siin jedhe malee anne bahi biraa siin jedhe. Kootu jennaanuma dhufe, an darbee gad darbee dhufe an. Wanni sinaa caalu hin jiru. Wanni sinaa caalu hin jiru jedheetumaan dhufe. Jaalfadiin maal ta'e immoo, eessa jira? Obboleessa kiyyaana, wanni naa caalu hin jiru jedhee dhufe. Dhugaa keeti. Garuu mucichi garaa nama nyaata ibsa. Maal ta'e sila mucaan? Maal beeka, rabbi sabrii isaa kennu. Viidiyoo wayii argite kan inni ni karaa baabura eeggatan gubbaa rooba keessa taa'u tokko. Oh my God. Ani foolollee walirraa hin qabnu, namni share natti godhe. Maal? Eeshi, maal jetta, mucaan maal ta'e naan jette seeti? Mucaan qalbii na cabse beekan, dhugaa rabbi. Qalbii na cabse akka malee jira mucaan. Ayi, maal ta'een? Ata malaali, onnee mucaa sanii akka tasgabbaa'uu barbaadde waan gootu beektaa? Tokkoffaa, maakiidhaan mana kenna qin jedhiin. Uma fedhellee taanaan dhiiraa beektaa mucaan. Dhiira akka keetiiti waan ta'eef maakiidhaan atama wanni jettuun mana kan kee galchii kan kee hin naqin jettaan. Naqini isiidhaamu. Ee. Eeshi. Amma ganama ganamaati hin jirtu, gastii seenee hanga guyyaa sa'a 12 wajjin taa'a. Ay, isii nagarreen achi as gaawwalaati arsun. Ee, waan awwalaati bara achi keessa jaalalaan seene. Atama maakiidhaan maal jettaa? Tokkoffaa, gastii hin galchini jettaan. Eeshi. Lammaffaa, walumaanuu hin qoosini jettaan. Sadaffaa, follow isaa ofirraa deebisi jettaan. Bakka injiraa miti, haa taasgabbaa'u. Baay'ee fiigaa jira beektaa, baay'ee tokko fiigaa jira. Baabura caalii fiigaa raaga achi ilaaletti. Overiitti dhufe, tuumaachiitti dhufe jechuudha. Kanaaf akkasitti tasgabbeessin ati mee haga dandeetteetiin jette. Maakii, maakii dhoogge ati. Wayne, ay, maakii maal goote? Maakiin homaan balleessin, homaa balleessaa hin jirtu jedhe. Yaa Mucaan ishii dhoobaa balleessaa hin jirtu, inni amma hin jiraa miti, miira hamaa keessa seenee jira mucaan. Haguma garsii seenee isiin itti dudubbattee minaamina jejjettu sanitti jechuudha. Yookaan immoo jidduu teessan lamaanii qabaa guddisa suutaan, Oromoon hammataadha beekta. Sitti fakkaate, inni maal ija isirra haga kaa'u sin laalu ija. Maal allafa jira kana laalu? Allafa jira kana laalu? Ay, konjeeresh biyyeen waan nama martu si laala saniif yeroo baay'ee akka arge. Anillee gaafa awwalaa si bira dhufee hin beektaa? Kazaa Rakkoon qabu laal. Anamma jechuun allafa hin jiru. Ammallee onneen tiyya akka fooyyetti hin cabdu. Ana maanguma maakiin harkarra qaqqabdee kanarra hin qaqqabu. Anaa jaalala keessa jiru dhufeeti, anaa simmeetii keessa jiru, fiqirii keessa jiru dhufee jidduu kan koo dhufnaan ani hin beeku. Haguma maakiin nama jalaa calliftee jalaa koo wanna jette kanaan callisu. Maal gootaan? Qaata bilookiidhaa fi haasayaan abbarrare. Amma maakiin garaa waan laaftuuf anarra garaa laafti, anarra obsa qabdi maa. Ergitanyaan nyaazala jirti si dhagaatti waan kana mara akka gorsa sirraa fudhattu abdii qaba. Yaa, maakiin amma obsa qabdi, moora injiraa miti, wannoo namaa eeddii. Sanii keessa jala malee. Anama waan akkasii hin danda'u, ani hin danda'u. Dhugaa keeti, maakiin mooraalii nama biraatii miti, yaa'u mucaan illee jaalachuu hin danda'a. So garuu ammoo jaalatullee akkan arganne beekaatuma jaalata isaa. Ee, nama jedheeni bara hanga kiyyatti itti hime. Argachuun sittiin ulfaata, ati suutuma deemiin jedheen. Amma nama lamaan ibidda qabatee ba'e faana harka qullaa deemaa jirta, ati suuta deemiin jedheen nama kan kootitti itti hime, garuu libbeen isaa baay'ee tasabbaree jira haga achi ilaaletti. Asaansanesh. Yaa. Mucaan mucaa biyyaati. Sanirraanuu biyya takkaan nuun garaa na nyaateera nallee. Gin Amma akkamitti akkasii walirra jaalattanii? Karaa dhufneen, karaa namatti hin dhufneen dhufe mucaan. Biyyatti zaroo dhaloon wali qabdanii? Yaa, fagoo walirraa hin jiru, safaruma akkanuma. Gamaa gamana wal agarraa. Geemii beellamaa waliin taphadhaa, kamoo yate haa fudhatu bakka. Maal isiin meeshaadha ka callisanii wannoon kennaniif? Ee, bakka Oromoon amma gara kan kee jirtu irra caalaa bara jala san ta'anii sin sobdaa, prankiidha, maaliidha, akkasiyyoodha, waa meeqa jedhanii bakka zim jedhanii jechuudha. Waan hin jenneen hin qaban, waan hin jenneen Oromoon kaf goote. Kaa isi ka inni jaalatee maraataa rojaalii kan Oromoon jettee isa kaf godhaartu garaana nyaataa jira. Waan Oromoon isa godhaartu garaana nyaataa bar, Oromoon rakkoodha bar. Osoo amma maatiin siin adda baatee gara isaatitti illee deebitee, gara isaatitti illee achi gara galteeti, maashaallaa baga ibsaa dhiifte jedhaniin. Gara dandees Oromoon harka dha'uuf like godhurra cinqaan qabdu. Ashqaabaa jedha Oromoon sun dhugaadha yenoo. Sun Gara barbaadde harka dhoofti Oromoon. Yaa, waannaan isiidha moo akkam? Waan isiidha, maakiin barama jabduu taatee iyyuu amma kaleessumayyuu gizee laalu, gizee biraa bahii kootu siin jettu viidiyoo wayii ka waraaban argee, maakiin hangana hunda jaalalaaf jimbiilfattee kutattee kaatee jedhee bakka hunda as danaggaxee iyyuu, bakka mucattiin bakka jaalalaaf qorraatuu jagnaa taatee bakka murattee kaatee waan jedhu wayiin arginu jiraa miti. Jabaatte bakka. Qara duraaniin waa'ee daangaa cufuudha, hin loluudha, kana irratti cimtuudha. Amma ammoo bakka mucattiin bakka jabaatte waan jedhu anumaayyuu na onnachiiste hedduu jechuudha. Kanaaf bataam jabeessi ati, hundaafuu ati jabeessi qabi. Atis hin lallaafin. Atillee akkasitti akkasii sanitti bilchaatu mucaa qabi gadi hin dhiisin. Ammoo roorroo nama dhufte abbatu ofirraa dhooggata, osoo ati jirtu namni biroo irratti hin roorrisin. Roorroo nama dhufte abbatu ofirraa dhooggata. Ofirraa dhooggi. Akkasii yoo nama geemii waliin taphachuu barbaadu taate deemi taphadhu. Eenyu waliin? Idris na eegaadhaan jirtu. Deemi Haadha taphadhu. jaartii maal ta'e qoy? Isaan jiru fikiranyaa keetiin gaafattuuni. Silkii na jedhaan kaasoo eessa jiraadha? Na arsiteeni? Ani bari yoo isa aarsu war natti tola, akka qursiif, akka nama qursiif misaa nyaatee itti isa aarsu. Ati ammoo akkamiin bilcheessuu dadhabde mucaa koo? Wallaa santu yaada natti ta'aa jira. Bilchaachuu didee bar. Facebook irra kiyya tokko naa bilcheessu, ijoolleen maal dalagaa jirti, kiyya tokko naa bilcheessa, naa bilcheessa. Hin bilcheessa jedhee bilchaachuu didee bar. Jaalfatii loof miskiina bar. Injiraa miti bakka. Irra ijaasaa jira sanitti lukkisee naa kaasuu didee. Wallaa dhugama ta'uun oolu. Abadan silaa liivii numa seena. Ammallee Messengeraan illee onlaayinii hidhatee jira. Maaliif akka hidhate hin beekan. Messengeraanis onlaayiniin isaa oofii jira. Takkaa onlaayiniin isaa oof ta'ee hin beeku. Hadha immoo onlaayiniin isaa miseenjeraanis oofee jira. Isee maaltu na harkaa fudhata? Isee harkaa fudhatanii maal jedhaa uummanni isii? Maaltu maal na harkaa fudhata? Ati uummata irra illaa. Kasi harkaa fudhatan uummanni. Kasi harkaa fudhatan. Maal si harkaa fudhata? Maal na harkaa fudhatan jedhaa? Abiib nus sii jira sin jedha bar anas sii jira abbaa isiitis sii jira haati seenaan alkaleessa teette.